Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Arkaanu iimaani sitta, arkaanni iimaanaa jaha. Tokkoffaan an tu'umina billaahi, Rabbitti amanuu, Rabbiin tokkichoomsuu. Lammaffaa wa malaayikatii, maleeykaa Rabbiitti amanuudha. Sadaffaa wa kutubii, kitaabban Rabbiin buuse afran itti amanuu. Isaanis Tawraa Nabi Muusaa irratti bu'e alayhi salaam, Injiil Nabi Iisaa irratti bu'e alayhi salaam, Zabuur Nabi Daawud irratti bu'e alayhi salaam, Qur'aanni Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam irratti bu'e. Wa rusulihi, rasuultota Rabbiitti amanuudha arfaffaan. Shanaffaa wal yawmil aakhir, guyyaa irra boodaa ifa duune ni kaafama jedhu, guyyaa qiyaamaatti amanuudha. Jahaffaan wa bil qadari khayrihi wa sharrihi minallaahi ta'aalaa, qadaa fi qadariitti amanuudha, khayrii taatus sharrii taatus Rabbumarraa dhufte jedhanii itti amanuudha. Inshaa Allah hagana kanarraa.